Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ilmaan ayyaa, akkam jirtan? Nagaa keessan? Alhamdulillah. Ragaa meeshaa nama lamaati yoo rabbi jedhee kan ofirraa fi jiru. Meeshaan nama lamaa kun hundinuu walii qabamee meeshaa hedduudha. Gara adaabaa biyya jaalalaa, biyya waa maraan badhaatan itti ofirraa geggeessuu fi akkuma agartan qumsaaxiniin kun naannoo meetira 20tiin dalagame tadarraabidha. Waan kana fakkaataa fi kunis deemaa jira. Kunis immoo naannoo meetira 2ti. Innis nurraa adaabbaa ofii qajeelaa jira. Yeroo dheeraadhaaf nu bira turan jechuudha. Akkuma agartan kun as duubattis meeshaaleen kana fakkaatan hedduun nu bira jiranii har'a ofirraa geggeessuuf jirra jechuudha. Wala tasriiha, wala control buffet, wala eenyu, everything kun guutuun har'a nurraa fe'amee deemaa jira jechuudha. Akkan kun warri meeshaalee akkana jechaa jiranii adaabbaa keessaa gara naannoo Masjidu Salaamii fi gara gartee naannoo istaadiyeemiitti meeshaan kunniin bakka adaabbaa naannoo sanitti nurraa bu'a jechuudha. Meeshaalee kana fakkaatu hojjennee har'a ofirraa xumurree kunoo doolaaba kana fakkaatu, asinis doolaaba kana fakkaatu, control buffet diimaa isin agartan kana fakkaatu, adii aannan fakkaatu kanas bakka televiziyoona irra kaatan guutuu isaa wajjin haala kanaan hojjennee jira. Kanumaan wal qabatee namoonni meeshaalee garaagaraa nu bira ajajattan, tasriihaa yoo nu bira ajajattan, akkaataa kanaan teessoo kana wajjillee dhiyeessuu eegallee jira waan ta'eef, teessoo kanas namoonni barbaadan teessoo kana fakkaatu wajji asumatti sadaa jettanii haja teessan geeffata. Asumaan akkanatti akka zoruu dandeettanitti kibdatti hanga kiiloo 200llee kan ulfaata yoo ta'e isin danda'a. Minima ayaa wallaahi, dhugaa rabbi isinitti hima. Meeshaa baay'ee jabaataa ta'e irraa Finfinnee irraa fidaa jirra waan ta'eef, namoonni meeshaa kana barbaadan tasriihaan kana naa dalagamuu yoo jettan ajajachuu hin dandeettan jechuudha. Akkaataa kanaan teessoo kana fakkaatu hojjeta. Lakki, kaanuma barbaadan yoo jettan, kunoo kanaa wajjinis akkuma baratametti haala kanaan teettanii fataa jettanii kosmoowwan keessan as keessatti guurattanii kan isin irraa hafe cufattanii fataa jechuu ni dandeessan jechuudha. Kun chaanaala yuutuubii Nasroo Abbaa Hojiiti. Insha Allah warroonni gara keenyan nu biraa fayyadamaa jirtan hundi keessanuu ulfaadhadhaa, galatoomadhaa, kabajamaadha isiniin jenna. Meeshaalee kanaaf kan kana fakkaatan kana qofaa miti immoo, meeshaalee kana caala daran mimmiidhagoo ta'anis akkaataa istaandaardii sadarkaa isaaniitiin hojjennee ofirraa geggeessaa jirra. Walumaa galattuu har'a meeshaalee nama lama yoo xiqqaate meeshaa 10 ol ka ta'u jechuudha. Tasriihaa isin agartan lamaan kana, control buffet lamaan kana, algaan diimaa kanaan ni jira, ammaayis algaan tokko adiidhaan ni jira, akkasumatti ofirraa xumurree jechuudha. Waan baay'ee TV standiinis duuba kana keessa jira. Akka kanatti ofirraa xumurree ofirraa gaggeessaa jirra. Insha Allah warroonni haftanis obsaan nu eeggadhaadha. Warri gartee gara hasaasaa jirtanis, akkasumas gara saguree, gara itayyaa warri jirtanis, gara dheeraallee hundi keessanuu insha Allah yeroo gabaabduu booda deebinee kan wal agaru ta'a. Asiinis immoo kun kichinii tanallee, kichinii bareedduu akkasumas kichinii kana fakkaatu agartee, kichinii miidhagduu akkana fakkaatu tana kun haala kanaan hojjennee, kichinii meetir kaayaadha. Akkana fakkaatti, maashaallaadha. Kana fakkaatti haala gaarii ta'een miidhagsinee hojjennee ofirraa gara adaabbaa biyya jaalalaatti ofirraa gaggeessaa jirra jechuudha. Kana fakkaatti haaluma salphaadhaan masaafaa tokko ni qabu. Akkaataa kanaan hojjennee ofirraa xumurree gaggeessaa jirra jechuudha. Kanaafuu insha Allah warroonni haftanis kan biffeewwan keessan sadarkaa finishingii isaanii xumurree qalameerra jirrus, Shaashamannee kana keessa 05 illee 04 illee warroonni ajaja hedduu nu biraa qabdan, warroonni irraa baddan na dudubbisaadha. Insha Allah meeshaalee hedduu keessan ofirraa xumurreetiin jira. Warri immoo haaraa nu biraa ajajattanis saffisaa fi qulqullinaan akka gaariitti insha Allah isinirraa turrus obsaan nu eeggadhaadha. Waan hojjennu san qulqullinaan sadarkaa isaa eeggannee bareechinee isin biraan ni geenya jechuudha. Kun chaanaala yuutuubii Nasruu Abbaa Hojiiti. Waan nu hordoftaniif ulfaadha, galatoomadha. Like gochuu, share gochuu, subscribe gochuu hin irraanfatinaa isiniin jedha. Ilmaan ayyee cufti keessan warri gara qarsaa jirtanis, qarqara yookaan afaan yookaan immoo balbala adaamaa jala warri jirtanis, hundi keessanuu isinin jaalladha, isinin kabaja. Bakka ajajjan kamittuu dhufuudhaaf karri kiyya banaadha. Isinin jaalladha, isinin kabaja, fayyaa naa ta'a.